Juuntaadhaan irra sirban. Har'a immoo waan biraatu ta'aa jira. Kanaafiyyuu tokkoffaa nuti lolli keenya gosa kamijjiin miti, saba kamijjiin miti, sirna Kabajamaa caffee kana fuulduratti qaamolee hidhatanii naannoo keenya keessa socho'an akka araaraan galu kabaja olaanaadhaan maqaa uummata keenyaatti. Waraanni bilisummaa Oromoo kan qabsaa'aa jiru sirna nafxanyaa buqqisuuf malee gosa yookaan saba tokkollee wajjin osoo hin taane sirnicha waliin ije. Kanaaf sirna nafxanyaa lolaa turre ammas lolaa jirra jechuunis dubbatee jira. Dubbatee jira. Turanii juuntaadhaan irra sirban. Har'a immoo waan biraatu ta'aa jira. Kanaafiyyuu tokkoffaa nuti lolli keenya gosa kamijjiin miti, saba kamijjiin miti, sirna nafxanyaa waliin. Sirna nafxanyaa loluu jirra. Kaleessallee adda bilisummaa Oromoo sanaatiif, har'allee sanaatiif, borillee sanaatiif. Sanarratti walii galamee namni kamiyyuu sana kan inni beekuu qabu jechuudha. Namni kamiyyuu maal beekuu qaba? Sanarratti walii galeeti, sanarra dhaabbateeti. Lola inni lolatu milkii inni fiduu danda'u gaafsan ta'e qofa.